Sumayyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota Maamtube, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Kabajamtootaa fi daawwattoota Maamtube, bakkuma jirtanitti fayyaan keessan, nagaan keessan haa baay'atu jedhee, waan baay'ee na bira jira. Haga xumuraa na wajji daawwadhaa, wanta jiru isiniif himaa jechuudha. Maalinni awwala viidiyoo kana laala. አሁን እዚህ ጋር የመጣ ነው አንቺንም የሆነ እንትን ለማድረግ ነው፣ እናጽናናሽ ነው። ገብቶሻል አይደል? ብቻሽን እንዳትሆኝ ነው፣ ባዶ ቤት እንዳልሽ እንዳትሆኝ ነው የመጣ ነው። ስለዚህ ደግሞ እሱ እስኪመጣ ደግሞ አንቺ ቢያንስ መታገስ ያቅትሻል እንዴ? ምን ግን ያው እንደሱ ምን ባንችልም ግን እኛ ደግሞ እዚህ ጋር ማለት ነው ጓደኞች በቃ ልናጽናናሽ ነው የመጣ ነው። እኔም ወንድሙ ነኝ። ገብቶሻል? አንቺ ቢያንስ ምንድን ነው እንደዚህ መሆን እንዲህ መሆን የለብሽም። አንቺ እንደው ቤትሽ መተን እንደውም አንቺ ነበርሽ ቡና አፍልተሽ ብድግ ብለሽ ምናምን እንትን ማለት የነበረብሽ። እንዲህ ተኝተሽ እንደዚህ ልትልን አዩ በቃ አሁን እንኳን ፈታ በሽ ትንሽ፣ በቃ እንትን በይ፣ አትጨነቂ፣ ልጁንም አታስጨንቂ። በቃ ማለት እኮ እኛም ተጎዳን ማለት ነው። ምክንያቱም አንቺ ተጎዳሽ ነው ቁጭ ብለን አናይሽም አይደል? አዩ ምንድን ነው ከዛን ቀን ተለየሽብኝ ዛሬ። እውነት የዛን ቀን እንኳን እንደዚህ እኮ አልሆንሽም። አይደለም በቃ ተነጋግራችሁ አምነሽበት። Dhugaa haasa'uuf, dhugaa dubbachuuf, Ayyuun wanta godhaa jirtu sirrii miti. Akka daa'ima godhuun maalinni? Daa'imummaa jedhuun daa'imaa miti. Dogongora keessa jirta. Ammaan tana wanna ati yaaddu wanta kanaa miti. Sababni kee waan ati uumte kunoo hagana ga'e. Amma immoo maatii addaan baastee waa'ee kee qofa yaaddaa? Waa'ee jaalala kee qofa yaaddaa? Maal jechuudha? Mucattiin tun asumarratti waan isiniif himuu hin jira waa'ee Sumayyaa jechuudha. Haga xumuraan wajji daawwadha. Waa'ee Sumayyallee isiniif hima jechuudha. As jirti, as nagumaan teettee jirti. Maatii qabdi, haadha qabdi, obboleessawwan qabdi, hiriyoonni qabdi. As maal rakkatte? Hiriyoonni ishii bira jirti. Feetu mana deemuu hin dandeetti. Feetuu bakka feete asitti hiriyoonni isii wajji jiraniin. Sa'id akkam jira? Sa'id maalirra jira? Sumayyaan maalirra jirti? Ilmoota Sa'id maalirra jiran? Siif deebisaa Sa'id, siif deebisaa hin barbaadu. Siif dhiisaa, ijoollee agarsiisi. Bakka hin dhiisaa, Sa'id hin dhiisaa. Awwala kana yaaddu osoo dhiiste awwalaayyuu yaadni kiyya kana dura. Osoo dhiiste, osoo hafe. Amma immoo wanti kun hundaa godhamee, Sayid asii deemee Yamanirra ijoollee hin laalle, jaartii Sumayyaan argine, ijoollee hin laalle, Sumayyaan argine. Akkuma agartan maalirra jira, akkam jira Sumayyaan? Duraan ani fi si wajjin haasofnaa turre. Garuu bakkee jirtu isiniif hima. Haga xumuraa na wajji daawwadha. Bakkee Sumayyaan jirtu isiniif ibsa jechuudha. Kun iccitii miti, dhugaadha. Garuu Ayyuun dogongora guddaa keessa jirti. Dogongora guddaa hojjetaa jirti. Waa'ee kana duraanuu dubbachaa ture. Hoy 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 hoy, xumuraan akkana ta'e. Amma maal uumama hin beekamu. Amma maaltu jira hin beekamu. Sa'id akkamirra jira hin beekamu. Sumayyaan akkam jirti hin beekamu. ኧረ አዩ ምንድን ነው እንደዚህ የምታለቅሽው? ቆይ አዩ፣ እያደረግሽ ያለሽው ነገር ትክክል አይደለም። አዩ፣ እየሆንሽ ያለሽው ነገር ትክክል አይደለም። ራስ ወዳድነት ነው። የራስን ስሜት ብቻ ማዳመጥ፣ የራስን ፍላጎት ብቻ ማዳመጥ። እንዴ ጓደኞችሽ አጠገብሽ አሉ። ይሄ ሁሉ ነገር ባንቺ ጭራሽ አሁን ደግሞ እየየ ያዞምባ እየየ ምን ይፈጠር ከዚህ በላይ እንዴ? ልጁ ምን ይሁን? ከነጫለ ሙጫ ማላተው maal siif haa ta'u? Paaspoortii gubdee akkamitti akka ba'een beekta. Sa'aatii 24 keessatti jechuudha. Achi booda nagaan kee geessite achi deemee inni gammachuu irra hin jiru. Akkasitti kufee wanta isarratti uumame hundi keessan laaltan. Dhukkuba itti ta'e ammas irra dabaltee waan ati gootu kana immoo dhukkuba biraa itti goota. Dhukkuba biraa, yaada biraa. Gaggabsitee ajjeesuu heddaa mucaa. Moo sodii hin duuti waan tokko hin taati jedhee akka duraan daddafee haa si bira dhufuuf hin dhufu. Dura ka achi jiru yoo dandeette akkuma taate taatee Sumayyaa argitee Sumayyaa fi Sa'id waliin gootee achi booda immoo waa'ee kee haasa'i. Waa'ee kee boo'i. Ati waan akkana jetteef inni hin dhufaa seete hin dhufu. Waan ati akkana dubbatteef inni hin dhufaa jetteeti. Wanta inni jiru hin beekamne. Jaalalti akkana hin argine sirraa. Jaalalti akkana argee hin beeku ani jaalala akkana. Isin yoo kabajamtootaa fi jaalatamtoota maal jettu? Isin hoo maal jettan? Wanta isin godhaa jirtu sirriidha? Wanta isiin godhaa jirtu, wanta isiin ta'aa jirtu sirriidha? Sirrii miti. Sirriidha? Akka kiyyatti, akka naaf galetti sirrii hin jirtu። እሷ እያደረገች ያለችው እንደኔ ሀሳብ ትክክል አይደለችም። እናንተስ ምንድን ነው የምትሉት? ራስ ወዳድነት፣ የራሷን ስሜት ብቻ፣ የራሷን ፍላጎት፣ የራሷን ሀሳብ ብቻ። እዛ ጋር ያለው ሰይድ፣ እዛ ጋር ያለው ሱመያ የት ነች? ሱመያ ምን ላይ ነች? ሰይድ ምን ላይ ነው? ልጆቹ ምን ላይ ናቸው? የተበተነው ይሄ ሁሉ የተፈጠረው እኮ በአንቺ ምክንያት ነው። አሁን ደግሞ ተመልሶ ለሱ ራስ ምታት፣ ለሱ በሽታ፣ ለሱ ሰላም ማጣት። አንዳንድ ጊዜ ሱመያ የምትለው እውነቷን ነው። ጠሽ ነች ልጅ፣ ጠሽ ሳትሆን አትቀርም እያለች ነው። ጠሽ ሳትሆን አትቀርም ሱመያ የምትለው እውነት ነው። 57 ወይ አማኑኤል እላለሁ። እሷም ሱመያም ብላለች። በሰከነ መንፈስ መጀመሪያ አስቢ፣ በተረጋጋ መንፈስ እነሱ እንደ ሁለተኛ ሚስትነትሽ እንዴ የትኛው ቤቱን ባንቺ ይደሰት ወይስ በዛ ይደሰት? ይሄ ልጅ መሀል ቤት እኮ አጓጉል ሆነ። ሙጫን ኩን ጅዱቲ ሱመያን ሱመያዳን ገመዳሞ ሲወጅ ገመደ ሲወጅ ገመደሞ ሱመያ ወጅ ገመደ ጅዱቲ ሙጫን መራቱ ሄዳ mucaa ajjeesuu heddi. Keessi kiyya baay'ee dhibame. Keessi kiyya dhibama qaba. Ani dhibame, keessi kiyya dhibame. Waan ati godhaa jirtu, waan ati hojjettu, waan ati waan tokko waan hin jaalanne. Hin jaalanne, duraanuus hin jaalanne, ammas hin jaalanne. Kana caalaa maal akka siif ta'uu barbaadda? Kana caalaa maaliif siif ta'aaree? እንዴ ከነ ጫላ ማል ሲያጎድ ቆይ ከዚህ በላይ እንዴት ይሆንልሽ? እንዴ ይሄው እንኳን ደስ ያለሽ ተለያዩ ተለያዩ ተለያይተው ያንቺ ብቻ እንኳን አልሆነም። የደረሰበት የገጠመው ነገርን አይተሻል እንዴ? ከዛስ ቀጥሎስ? Baga gammadde kunoo addaan baaste jaarsaaf jaartii addaan baastee jirta. Baga gammadde. Sumayyaa Dubaay yookaan Saawudii jirti.